Makiinaan taaksii jalaa qilli jetti inni amma. Yaa Rabbii kiyya ati ollaa nan galchin. Lakkoofsa tokko ofii barreeffattu ofii hin qabdu laalme. Ati hin jirtaa koottu. Nama jiru wal harkisaa jira. Anuyyuu ka du'e wayii harkisaa raame ani hin jira jedha. Aayaa eega jiraatte qabira. Invaatii si ergeera bakka bulee gadha yoo laseen aabsetti bakka jettu gadha yoo laseen. Ani hin jira jedha. Invaatii itti erginaan du'e. Ani hin jira jedha. Invaatii itti ergee hundumaa achi buutee ta'e. Walla kasaaraa guddoo keessa jira. Laal. Lakkoofsa tokko barreeffatti invaayitii yoo arge qabuu hin beektu. በኢየሱስ ስም እናቴ አባቴ shamarran maal godhuuf lakkoofsa takka barreeffatan gara baddammoo kutiidha bar maal lakkoofsa tokko barreeffatan shamarran Tokko sheekota porofaayilii irraa qabaa ibada namaan naga lakkoofsa takka barreessaa ol seeni mee. Invaayitii qabuu hin beektanii. No, nama bar dhiira warra si fuudha, na si fuudha, na si fuudha jedhu san interview godhuun barbaada. Garam goga goree hafe. Hin mul'anne bar. Haa'ee. Neetwoorkiin akka takka si goggoru jira. Neetwoorkiin isaa jira guys. Neetwoorkiin kiyya muka isaati. Neetwoorkiin kiyya muka isaati. Ka isaati. Sabakaan kiyya maalidha irra kiyya? Haadha faate ka jalaan maalii jette? Sabboonaa neetwoorkiin akka tokko si goggoru jira. Hee! Sillee akkana godhaman akkana qaqab namni as jirtan kun hundi taaptaap godhaa. Bar taaptaapiin hin jiru silaa hin kolfitu silaa hin boohan silaa waan feetan taatu akkami kolfitu sin danqara hullaa. Taap taap godhatii itti kolfitu bakka waan isin isin bohaarsiisuu barbaadduun itti bohaartu. Galtii isa jeeqa. Jiruu kiyyaan dura taap taap godhaa. Haadha faatee haadha faatee ka jalaan bijaamaa diratu jette. Ani dhiira gubbaadhaan suufa godhatee Mul amma na argitaa miijaan. Amma homaan jettu amma homaan jettu ni mul'ata. Ammoo. fudhadhaami. Mee achi siqi. Achi siqi gara uffata. Tokkitti ati dalagaan kan kee ati dalagaan kan kee dheerinaaf gabaabbina si bira ga'e argite dabbaa taatu akka kaleessaan jiru garaan sun tareera. Maal laalta karan ala? Waan jettu. Kaan immoo itillee irratti ilaalta malee asitti hin jiru qaama kaan itillee irra ilaalta malee asin laalta. Maal laalaa biyya kun gaafa borjii qabdu ani dhiira borjii qabdu irraa maal laala ani wanni ilaalu hin jiru bar dhiira borjii qabdu kalaas nuu galatu dhiira wanni ilaalu hin jiru. Borjii kaleessa ati beektu fixeera baran namni hundinuu achitti nan argine. An borjii gaafa ati dhuftu qabu san fixeera. Allaqa wanni jiru. Sabboonan borjii Bar qabu. Kanumaayyuu xiqqoo isii dabar kanumaayyuu xiqqoo xiqqoo isii kanumaayyuu. Haara wallahi waan akka hin qabu ani huccuun kiyyayyuu kan duraanii yoo barbaade sanillee anatu gubbaa oola fi situ jala oolan laalla rakkatiin hin garuu iyyuu isallee dalagaa abbaati hundu. Nama ka jala oolluuf ka gubbaa oollu yoom rakkanne ka jala ooluuf ka gubbaa oolu rabbitu beeka bar san rabbitu beeka. Narratti ol ba'u edda moorii rabbitu beeka. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. Sorry. والله arbaate nama hin taatu barate. Rabbitu beeka. Na gubbaa ba'u edda moorii maal? أعوذ بالله. Way du'ee qabrii jala nan dabarsanii ani maali maa haga san guyyaa maadiin akkuma isin jettee nan awwaalani gubbaa na baana. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. Hojii keessan nyaadha wallahi kolfaan dhumne. Si jammar koo hojii makeenya nyaataarra. Haadha faatee koo. Eeshi silaayyuu ka dhiiraa furdinni wanni hin jedhu ani fixe. Si hoo garan fida dheessa bultaa jedhee baruun hagas geetta. Ani moo siree marra bula. Eessa bula bakka lama. Maaltu ba'aa hagas ga'u asirra kaayyatu nama amma xixiqqoolee asirra hayyuun kaa'atanii kana guddaa kana ba'aa isaa maaltu nama. أعوذ بالله. Humna kan kee yoo beektee sin jette karaa haati faatee baatuun baatu quuttee na laaltee mana ofirra deebitee galuu qabda. Si jammar ani yoo ati achuma. Dhiiraan nama bar dhiiraan jedhee jira bar warri humna keessan tamamante don't play with me jedheera naan hin qoosinaa. Warri humna keessan tamamante naan hin qoosinaa an jedhaan jira bar nama bar qajeelatti himaa jira bar wanni an dhoffadhe tokko hin jiru bar. Haadha faatee addamteen na dhage. Wallahi dhugaa kan jedha wanni an dhoffadhe hin jiru. Warri humna keessan tamamantanii naan hin qoosinaa jechuun jira ijoollee dhiiraa. Siin hin qoofnu eeshi dhiisiti anuufiin tamaammana haga ilkee lama walitti deebi'utti ufiin tamaammana yookaan gadi baatee namichi akkanumaan afaan bichaadha jetta atumti waadaa gali sitti yeruma jette. Suuraan sabalamaa ishee kana waan hin rakkisuun hin oolu rabbiin kiyya na laafisu malee. Dhiisisi gizee masarra kiifta. Ana si keessi jedhee masriin dhufa silaayyuu akka marattu iyyuu dubartiin natti kootu hin jedhu ni an masrii ni dhufa. Yoo karaa ati jettu san hunda dadhabe hin laalla atumti ummatuma si bira jiruu fi na bira jiru kanarratti hayyee koottuu jedhe. Ani guyyaa boru ka'een dhufa. Bara nama bar utuma si jaaladhu bakka takka qofaa si sodaadha. Wanni si sodaadhu maali beektaa? Dhiirti teenna dhiifa manaa godha hunda jechuu kootii miti dhiirri keenna. Ka fuudhu malee ka horatu hin argine yaa. Lakki. Ka dhalchu malee ka guddisu hin argine yaa. Ani Ani akka argetti kaa dhaggeeffadhu ani hunda ammas jala ammas bakka kanatti hunda hin jenne dhaggeeffadhu tokko san. Lammaffaa urguma miskiintitti gaaf duraa itti guutteetti safartee gara biyyaa qajeelchiteeti. Amma kun laal dheengadda gaafati poostii gootu laali baadiyyaa kana keessa magaalaa kana keessa waa deddeemtu ati fiddee poostii gootu haadha maaliyyoo kiyya jettee poostii gootu san miskiintitti san itti guuttee gara biyyaa galchiteeti. Asaaba keessa na seene waa'een kan kee. An kana guutee an kana guutee gara biyyaa na qajeelchu osoo hin taane. Dhageeffadhu faa dhageeffadhu dhageeffadhu. Maarree dhaqee kabajaadhaan iddoo isin jirtutti magaalaa isin irra jirtutti iddoo isin jiraattu ammallee eenyuma olitti si galee an haadha ilmoo dhiisiiti ka kararra jiruyyuu rakkisuu waan hin barbaanneef sibatti guutee ilma kiyya diqaalamaayyuu baadiyyatti guddifte maaltu seeraa badaa jedhan. Maal anti baadiyyaa guddisuuf ilma kan keeti wanti na guuttee baadiyyaa guddisuuf maali naa waliin guddifta gadi gadi buutee hayi. Gizee har'a waan barsiisa. Osoo ni ganda kennaayyuu ni jira. Ani maal godhuuf heeru? Ka akkasii sun ka dhalchee badu sun ganda kennaayyuu ni jira kan hin guddifne. Wallaahi qe'ee warra kennaatu hin jira ganduma kenna keessa iyyuu. An dhalchee badee hin beeku bara. An dhalchee badee hin beeku dhaggeeffadhu. Baddee Jaartii kana jaartii baddee rabbii kiyya waan habiibi haasoftu wal keessa gaafa dhoksisuu ba'aa kan dhaggeeffadhu. kee An dhalchee badee hin beeku. akkana ba'aa kee itti feetee isiin kaatee gara biyyaa galteetiin ilmoo kan kee gonne jettee jette baddee baratama ilmoo kan kee sani waan takka irraan beektu hagam hagamii nama cinqu hagam haga namaa wanna jedhu ilmoo dhaluun miidhaa akkam akka qabu guddisuun miidhaa akkam akka qabu wanni abbooma shinnooma jedhamtu jidduu kan keetii isaan hin jirtu taaptaabii siree irra san malee kanaaf an san hin fedhu ani addaa taasitti himaani gaafa na dhalchite irraa ati ilmoo kan kee irratti dhibba keessaa 30% yookaan 40% responsibility fudhachuu qabda ilmoo kan kee gadi buutee guddisuu qabda jechuudha guddisni ilmoo maal akka ta'e arguu qabda dhiirri yeroo ammaa dhalchuu beektan malee guddisuu hin beektan kanan jedhaa jira wannan jedhaa jira miskiin guddisa Dubaay deemte. Cubbuu miskiin ati akkana niitarkiin akkana si godhaa cubbuu miskiintitti si qabaa jira. Haqa miskiin ati si qabaadha niitarkiin ol fannisee qabe kunoo. Cubbuu miskiin ati keessa jira haqa miskiin ati keessa jira. Maali maal jedhama Aadam saafaa yoo ati illee ta'uma maal baasii jedhu. Cubbuu miskiin ati keessa jira niitarkiin ol fannisee qabaa jira kun akka lukkuu mataa gaggombisanitti. Obboleettii si qabaara malee ana qabaa hin jiru bar niitworkii. Hello. Wallahi Arafaatee Kingi. Deemi achitti Kingi jedhi dullatti Arafaatee Kingi erga jala deemte. Waskaan. Deemi achitti Arafaatee Kingi jedhi. Dullatti irra ba'an. Hee hee jee Kingi. Haati faatee Kingi. Haadeettee iyyuu ilmuma sanuu iyyuu guddiftu bakka kiyyaayyuu min chiggiraalle ittuu kenne. Hee hee jee Kingi. Hee haati eeshi haati faatee Kingi dhaatiin duuteeree heerumtee hin deettu. Wusha. Hee hee jee Kingi. Hee hee jee Kingi. Waslaatta. Jaartii jala deemtanii balleessitanii hin heerumuu didde bara ammaa natti illee heerumuu heddu amma torbee kana keessa waliin haasaa turre karaa keessattiin amma didde hin barbaadu jette kun natti kennite nagaa dhiifta. Haadha faatte jaarsa jaarsa daa'ima bambasii irraa sii qayyaru rabbi si haa fidu gaa. Inshaallah. Ati baambarsii irraa jijjiiruun feetu haa? Ani daa'imni dhalatee haga ji'a 4 gahutti hin sodaadha mataa kiyyaayyuu. Miti dhaba. Amma jaartii ofii san laale daa'ima itti baachisee kaargoo itti guutee gara biyyaa qajeelchee ka'ee uf duuba kaatee raachi siqee iskittaa kana dhahe. Haadha yaa nuti sila maqaan. Maqaan haadha. Gariin sanumaan dhoysiti haadha faana. Qawwaamuun ala nisaa Waggaa wal zoojatu ture kana jaartii wal wal gammachiisuu haala siree rabbiin jedhe sana jechuudha. Wallahi dhugama. Wal laal الرجال القوامون على النساء والزوجة wal gammachiisuun ala siree rabbiin jedhe san jechuudha. Fuunanii luqqisanii keessaa luqqifatanii gara biyyaa qajeelchanii ka'anii iskittaa sirba irra hidhanii ilaali. Suufa kanatti galchee haadha kaalidoo kiyya. Ee miskiina wallahi, ee miskiina wallahi. Bira ta'anii haadha kaalidoo kiyya jedhan akkan sanuyyuu rabbi sitti haa dhiisu jettee inni dhiise kun suuraa kiyya irratti sirbina rabbi sitti haa dhiisu. Ani Dhugaa sin barbaadu jette irraa gaa dhiise. gubataa jirti miskiintittiin gandaa dhugaa sin jette bar. Isin jaalattee rabbi sin dabarfanne bar. Dhugama sin jette bar. Nama akkamitti ilaalle akkamitti foon jibbanii manatti foonii jaalatan dhugaa sin jette kan sireedhaan isii jibbitee gara biyyaa isii galchite tiktookiidhaan isii jaalatte dhugaa rabbi si dabarfatte kana caala si abaaraarti. Adada achi gara galtee as gara galtee cinaachi isii cinaa kanaa yoo cinaa Wallahi cinaa guyyaa guyyama tokko dhagaye. Haadha faatee dhagaye. Obboleessi Guyyama tokko wallahi rabbi ragaa na dubartii ataman hin Rakka beektu duraan jettee hin beektu akka dubartii ilmaan. ataman hin beektu dubartiin Dhagaye. dubartiin garaa keessa si Akka abaara. ilmaan eebbisuu malee guyyaa tokko na abaartee hin beektu jaartiin tiyya. Akka ilma Dhuga bar ol ofiititti jaartiin baafattee sin abaartu bar ol baafattee sin abaartu dubartiin gisee kam si abaarti beektaa rabbiin kennallee akka jedhetti dubartiin gisee kam si abaarti gisee cinaachi isii gisee garana gara galtee ubbiraa si dhabdee gisee garana gara galtee cinaachi isii Silaa soo jirii yoo ta'u itaati. Soomana hedduu bar namni bakka sanatti illee ayyamu waan jiru. Raawuma godhuuf malee. Amshiirii yaadiniiti. Yaatu yaatu. Jabaadha ishii galatoomii yaada naa dabarsuu keetiif. Okay yaa Arfaate. Galatoomeetillee. Another, another, next. Lakkoofsa tokko barreeffatan gisee isinitti ergan kaameraa amma mee Muhammad mucaa dilluu mucaa dilluu mucaa digaluu digaluu maal jedha yaa digaluu jimaa ta'e fayyadu jechuudha. Mucaa warra jimaa ta'edha. Sitti ergaa jira invaayitii maaf hin qabdu? Wayi warra rakkadhee bara. Mucaa warra digaluu jimaa ta'edha sitti ergaa jira invaayitii maaf hin qabdu? Ofii lakkoofsa tokko barreeffata osoo invaayitiin sirra jiru. Fotoodha seenaati bariisoo abbaa godaanaa. Bariisoo abbaa godaanaa bakka qabatanii si harkisan hin qabdu. Invaayitiin kan kee rakkisadha. Assalaamu alaikum. Waalaikum salaam haadha mana kiyya kana sheekotuma dhufaa jira maashaallah. Baga dhuftee kun. Ijuma tamiin na argite rabbii keetii jedhan. Ijji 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 karaa ma guyyaa malee inni namni ma wal arga wal bahee viidiyoon. Na haadha banee sii gamtee godhe akki gara keenya kaan iyyatti. Sii gamte. Ol bahi mee ol bahi viidiyoodha. Hin mari'anna. Ufumaa ol hin dalagdu. Viidiyoon ol bahi. Hayya hayyee. Kooyi fiiltarii jijjiiradha. Dhamaatu fiiltarii marra kaa'attee taa'u jirta. Ati ka kiyyaa sun rakkisini ol bahi viidiyoodhaan. Fiiltarii irra kaa'achu jira kooyi kaa. Inji isa hartanii. Hirkannee. Maali kun kashaa nama si bira jira moo Nama maaltu na bira jira osoo namni na bira jiraate sitti argadha. Maasha Allah. Eessa jiraatta? Eh? Waa jedhi kaa akkami? Jedhaa jira bara eessa jiraattaa siin jedhaara. Ani Yaman jira. Yamanii. Okay, maasha Allah. Maa dhufte amma maa ergatte? Manillee sanaa irraa ka Kanaadaa eeggachuu jira beektee Yamanii taa'ee. Akka tasaa yoo carraan achitti ol nu fide asuma walitti dhaamannee hojii deemna jechi. Silaas fayyirii yoo ta'u itaati. Soomana hedduu bar namni bakka sanatti illee ayyamu waan jiru. Raawuma godhuuf malee. Amshiirii yaadiniiti. Yaatu yaatu. Jabaadha ishii galatoomii yaada naa dabarsuu keetiif. Okay yaa Arfaate. Galatoomeetillee. Another, another, next. Lakkoofsa tokko barreeffatan gizee isinitti ergan kaameraa amma mee Muhammad mucaa dilluu mucaa dilluu mucaa digaluu digaluu maal jedha yaa digaluu jimaa ta'e fayyadu jechuudha. Mucaa warra jimaa ta'edha. Sitti ergaa jira invite maaf hin qabdu? Wanni warra rakkadhee bar. Mucaa warra digaluu jimaa ta'edha sitti ergaa jira invite maaf hin qabdu? Ofii lakkoofsa tokko barreeffata osoo inviteiin sirra jiru. Kootola seenaati bariisoo abbaa godaanaa. Bariisoo abbaa godaanaa bakka qabatanii si harkisan hin qabdu. Inviteiin kan kee rakkisadha. Assalaamu alaikum. Waalaikum salaam haadha mana kiyya kana sheekotuma dhufaa jira maashaallah. Baga dhuftee akkam? Ijuma tamiin na argite rabbii keetii jedhan. Ijji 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 karaa ma guyyaa malee inni namni ma wal arga wal bahimee viidiyoon. Na haadha banii sii gamtee godhe akki gara keenya kaan iyyatti. Sii gamte. Ol bahimee ol bahi viidiyoodha. Hin mari'anna. Ufumaa wal hin dalantu. Viidiyoon ol bahi. Hayya hayyee. Kooyi filterii jira dhamaatu filterii warra kaatee taa'u jirta. Ati ka kiyyaa sun rakkisini ol bahi viidiyoodhaan. Filterii irra kaachuu jira kooyi ka. Inji isaartanii. Seerkannee. Maali kun kashaa nama si bira jira moo Nama maaltu na bira jira osoo namni na bira jiraate sitti argadha. Maasha Allah. Eessa jiraatta? Eh? Waa jedhi kaa akkami? Jedhaa jira bar eessa jiraattaa siin jedhaara. Ani Yaman jira. Yamanii. Okay, maasha Allah. Maa dhufte amma maa ergatte? Manillee sanaa irraa ka Kanaadaa eeggachuu jira beektee Yamanii taa'ee. Akka tasaa yoo carraan achitti asuma